Isuma ammaatu sinniisu sijjammar. Maami baqa isa kana. Naan jedhaa kun eccii daa'ima harkaa qabdi na rukuttatteeti harka tokkoon waa siifan ilaani. Daa'ima na rukuttaa. Daa'ima na rukuttaa. Deebi'aniiru deebi'aniiru yeroo. Amma danda'an boqoof. Maal fakkaataa kun ijoollee dhugaa dhugaa fakkaata dhugaa. Haa. Maatti goota. Waaqa. Maatti goota. Tanaan sinniisuwan. Naa dhiisettee yaadee. Gada chaarjii sana jedhu amma siimii kootti deebisee amma silkiitti deebifadhee bilbilutti bichaadha. Hin agartamii. Maarree waan karaa jettee Bakka amma maqaa koo nayi. Ashama harka fuudhee kan jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya kan taatan marti keessanuu nagaan akka jiraatu simbiraallee jiraatu. Baay'ee tokko sin jaaladha. Baay'ee kompileeksii ishee nu godhaa jirtu. Baay'ee akka guddi sin jaaladha. Kanaaf sanaan irra isiniif deebi'ee dhufe. Hawwiin kalee waan irratti hojjettee turte agartanii turtanii. Ani immoo kanaaf isa san baafachuufi kalee paamparsii irratti waan gootee albaatii nyaadheeraan jetteeti. Na goyobsitee aan erga sanii nyaata irraa fudhadheetu akka isheetirraa nyaadhu jedheen ture. Ishii si'a dammatti gootetti waan paamparsii irra damma gootee na goyobsaa turte. Ani immoo erga sanii ani immoo isa san ba'achuufan dhufee irra har'a immoo kan isin itti isin dhufee ishii waan aarsuuf har'a daa'ima qabaa ture ganama daa'ima qabaa turee fi daa'ima qabaa ture jedhee hoggaa hoggaa ba'ee mureef kana kaasee taphadhee ol deebi'aara. Keessummoota tokko baay'atanii gimmaashii daabboo baatee gimmaashii carqii daa'imaa baatee jedhee natti dhufee jedhee gasaa ishiin hin jirtu biyya deemte deema jedheen ari'ee ishiin immoo natti dubbatti immoo waa ishiin naan jettu sissuma isa waliin laallaa. Oo tole jetti immoo ishii jetti immoo kaameraa koo nan dhuunfadha ishiin ala na argaa hin jirtu amma harka carraan dhokadhee ol seenee fudhadhee bahee na waliin tura. Ishiin amma daa'ima fudhattee dhuftee asuma ta'u kan dhufadhee jira. Amma ishiin ala argaa jirtu haa dhuftu. Kaasii taphachuu baateeti amma natti mosaltee seerche. Mamaatti maal taphadhee Sima duraan kaasii taphadhu maraattee maraattee gadi hin baane kaasii taphadhu malee itti gadi maraattee taphadhee maraattee maraattee bahee buche. Kaasii taphadhu malee dhee. Deemtee kitaaba kan dubbisuu ree maa gochuu techaas. Dubbisamaa amma kana sin jedhu Deem kitaaba dubbisi. hoggaan kaasii taphadhee dhufu jarroota tokko natti dhufanii jedhanii Jarri maali? keessummaan as gimmaashii carqii baatee gimmaashii daabboo baatee masaa hoggaa isaan ol deemanii manni keessanii sanaan jedhanii ani beeku deema ishiin biyya deemteerti jedheeni deebisee dhufe. Eenyu faa deebistu? Warra as dhufaa jiran san ishiin biyya deemteerti jedheeni deebiin deebiin. Maaliif biyya deemte tarree? Silaa mana hin jira. Maarree nan booddee waan ta'e nama keessumaa oolte keessumaa isa ooltamoo Nama keessummeessaa ol taa'e. Maarree namni nama biraa dhufee keessummeessan. Osuma qubna garaa isheen biyya deemte deebiseera. Ee Isa daa'e. daabboo carqee baatanii dhufanii. Mucaa fayyaa miti. Akkami keessumaa manatti deemaa jiru oduu argaa jirtu iyyuu isheen biyya deemte ta'an obor dhufanii asitti hin arganoo. Dhuftee jiraan gaa. Fayyaa miti ijoo kun. Sijjaamar kaasitti badhattee anaan kaasitti badhattee gabbaate maaltu waa'ee kanaa mootuyyuu kana. Nagaafte manni keessanii. Maarri manni keessan osoo hin jedhu beenu baha shanaffaadhaan jettuuni. Tasaa ani immoo ishiin deemteerti biyya hin jirtu mana jedhanii nuuf. Maaf jettaanii jedhe kun kun horii dhabe. Maaf Wanta jettaan horii biyya jirta miti. biyya jirta. Deemteerta malee. Fayyaa miti nukkubaa ijoo. Biyya deemte. Maasi keessummeessa maasitu hojjetaa raan hojjetti miixuun Hin barbaadu. Maa jechuun Deema jedheen deema. maaliif hin jedhe maaf deemaa ittaanii keessummaadhaan. Maaf deemaa ittaanii maaf deemaa ittaanii. Mara kun gisuma tokko dhufe tokko dhufe. Qanii tokko tokko dhufe qanii tokko tokko dhufe ogaa hunda Haa dhufamu. hin barbaadu ani immoo. Hin barbaadu si maaltu si ala irratti sitti maaltu irratti. Ani immoo Maal lafa? taa'u isaanii hin barbaadu. Mana taa'u isaanii maarree ta'an mana as bulan nurra bulan moo hin galanii. Hin barbaadu kaan immoo odoo hin barbaadu bakka kota galaa jedhaa. Laal dhugumatti akkas gooteen nama manatti ol deemaa jiru mangada irraa gad deebistee taanaan waaqayyoof wal hin dhiisu. Zawunyaa godhaa wayinee. Siin waliin dhiisnu waliin dhiisu jammarre maatti gootaan amma namni amma bilbilanii nagaa siimii kan koo keessa baasee lafa qaba lakka siimii ittiin deebisaa amma namni naa bilbilanii biyya jirtaa na gaafatanii eeyyuu isin jedhee jedhanii hin soban jedhanii soba kee tokkoffaa ta'an ima achii booda immoo isaayyaas tasii hin agartaa. Maal amma rakkoo? Maal deebistaa? Hin jirtuu biyya deemteerti kanaafuu har'a argatanii Maal yooma biyya deeme? As hin jiru. Ana as hin jiru yooma biyya deeme. Deema bakka achi deebi'a deebi'a nama lamaadha bakka dubara lama birqiidha moo? Tara bakkee Deebi'a milkii qabu. Adeebiin bakka ana hin barbaanne yaadamuu isaanii. Maaliif maal isatti isaan beekta? Isatti isaan beektaa? Maaliif dhufuu isaan hin barbaanne? Isatti beekta isaan? Warree akkasuma. Maaltu akkasi? Maal mucaan? Maaliif maal si godhanii jedhame maalni? Amma deebisee. Lakkaati ammuma namni as dhufu nama ammuma nama jibbitaayi? Akka namni as dhufu hin jibbitaayi? Maal? Maal? Moraan jiru bareedi maafi yoo wayi. Maali yoo sun yoo. Maal taatee akka irra baqaatoo deebi'u maali yooti? Alamni Maal maal jiru? amma iyyuu si amanaa jiru dhugumatti hin deebise moo hin deebine waan jiru si amanaa jiru hin deebise taananii si dhumatte Mana mana si hin dhumatte jirani. si dhumatte deebiseera taana. Mana akkasaa mana hin jirtu jedheen. Yoo daawwali ta'u gaa mana mana hin jiru ture jedheen. Ogaasaa si Maafa mana hin jiru alaali mana hin jiru ani kalii mana hin turre jedheen. mana hin jiru anuma mana hin jiru mana hin jiru mana isaan jiru. Fedhamu jirtaa jette haa amma daa'ima harkatti baatte harkna dhooftu harkna biraa ta'e laal bakka jedhamu bakka dhaaban of eeggadhu Waabiyoo. waa of eeggadhu Bakka bakka malee si dhaa of eeggadhu. Jedhii yoo waaqa deebisee itti rabbatisa waaqa hin jedhu. Daawwali gaafadhu. Allaan qalbii akkasii keessa hin jiru. Turtanii turtanii. An qalbii akkasii keessa hin jiru. Dhagaa hartaa bittattillee. Tonkoliin hojjetaa jiru ilaal. Amma si wajjin kolfu kana jechuudha. Dhuguma ta'uusaa dhageenyaan garuu chaarjii dheengaddaa sun sirratti dhumata. Chaarjii dheengaddaa yeroo lama si gara fedhii sun muuluu isaa sirratti dhumata. Maafi. Nama si dammar ati maaftii maaltu si kenneeti aangoo kamiin nama akka doonan mana jiru isheen mana jirtu deebi'aa jettaanii. Akkamitti namni daa'ima raasii baatee too biyya deema. Asilaa mana jira yooman daa'ima ammaa kanaa geessu baadhee biyya deeme. Baattee deemtu makiina keessa godhattee jireenya makiina keessa godhattee naan dhufaa biyya keetii naan jetteetti har'a har'a mana hin jirtu kan biraa deebi'aa kuuta jedheenii deema. Of eeggadhu. Lammata laa namni bakka kana dhufu. Isuma ammaatu si dhiisu jammar. Maafi baqa isa kana. Naan jedhaa kun eccii daa'ima harkaa qabdi na rukuttattee harka tokkoon waa siifanii laa'ani. Daa'ima na laa rukuttaa. Daa'ima na laa rukuttaa. Deebi'aniiru deebi'aniiru gaariiru. Amma nan boqoof. Maal fakkaataa kun ijoollee dhugaa dhugaa fakkaata dhugaa. Haa. Maatti goota. Waaqa. Maatti goota. Tanaas hin miisuun. Naa dhiisettee yaadee. Gada chaarjii sana jedhu amma siimii kootti deebisee amma silkii deebifadhee bilbilutti bichaadha. Hin agartaa mii. Maal maal karaa jettee Bakka amma maqaa koo nayi. Biraa jira ishee. Isa kaleessa qabamee. Isa kalee maali? Kalee maal godhaa ture? Maal kalee maal asirratti godhu? Oo nyaadhe yoo fi kiyyaafan nyaadhe odoo nyaadhe iyyuu. Laakii godhaa ture taasifama. Si nyaate natu nyaate odoo nyaadhe iyyuu. Bakka biraan kitaatee bitaamu. Jalqabdee ahaa natu ofitti si kataate jalqabdee yaa daa'ima waan lafa godha. Isaan Yoon ani galgala udaansa si nyaachisin immoo dhuguma isuma dhugaa dhugaa waxiitti dabalee si nyaachisiin bulche waxii keessa godhe si kenna udaansa ni nyaata. Isaanis hin dhufne asitti Yoon ani kaakkaa bittii jechuudha. Kaakkaa bittii fuudhee waxii hojii si nyaachisin amma irratti hin argatu. Isaanis hin dhufne bari.